قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa ibsituu dukkanaa. Mutaaba'a akka ashaabaan rasuula rabbii ilmii barataniin baradhu. Laa budda min an naxlub alaa manhajin xalaba bihi as-salafu saalih. Akkaataa salafa saalih ilmii rabbii itti barbaadan itti barataniin barbaaduun keenya barbaachisaadha. Limaadha al-ilmu cibaada. Al-ilmu maadha ya jamaa? Cibaada. والعبادة لا بد لها من إخلاص ومتابعة. عبادان مو إخلاص ومتابعة رافي سنقبض جيتار مرة كن سلفيا على الجادة كراب الأرد نما كرا سلفا قبتيته ودين. كن سلفيا ماذا؟ على الجادة. سلفيا أتين كني نما كرا سلفا رديمتي الجادة كرا سلفا بل لا تيرتي جيتشور. Namni tokko tokko salafiyyan jaadda hogguu jedhanii akka waan firqaatti ka hubatee nama hubachiisuu barbaadu jira. Rabbi haa qajeelchu, yoo hin beekne Rabbi haa barsiisu. Wallaala keessatti hongaga'uu irraa kan ka'eedha sun malee salafiyyan alal jaadda jechuun ma'anaan isaa karaa bal'aa salaftoonni irra deeman kun ta'i salafiyyan mansuuban ila salaf nama karaa salafaatti hirkifame ta'i. الجادة بل لا كنته كلام سلفا بل أنا ما بلامد كرا بل لا دريرا قداسا الرسي ديمي جتورا ملي وعقيدة وهي كم فرقا بل لا سلفية جادة والنجا متكالة قامن بيكو كوني شبهاتا إخوان نبي كيسبوس يوكا وري أذون بيكين جت إخوانا فيدم ولا لا وان إخواني جو je'uudha. Maaliin salafiyyaa jaaddaa je'anii firqaa wayiitu jirti waan akkasiiti waan akkasiiti. Nama akkasii jeen akki jettuuni maa hiya salafiyya aljaadda wamaa hadduhaa. Salafiyyaa jaaddaa jechuun kuni haddiin isii maali? Egaa wanni tokko haddii qabaa mire? Maa hadduhaa? Amma firqaa ashaa'iraa yoo jedhanii ashaa'iraan kakkanaa kakkanaa jennee himu. Mu'tazilaa hogguu jedhan akkana akkana jennaan. أهل السنة والجماعة يوجد أهل السنة والجماعة جتون كنا كنا جن أهل السنة والجماعة جتون من كان على مثل ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. ما هي السلفية الجادة؟ إذن سلفية جادة جتون تني بما لسيني بماذا خرجت من دائرة أهل السنة والجماعة؟ قاعدة فرقان تقو قرقمتي وان كرا أهل السنة والجماعة را اتنبات قبدي. أما معتزلان جهميان أشاعران أحباشين صوفيان كل الفرق الضالة والخوارج كل لساني وان التين كرا أهل السنة والجماعة رابهنين قبل. أليس كذلك يا جماعة؟ إذن السلفية الجادة بما التي تقولون السلفية الجادة وان فرقان جاء من جرو بر أهل السنة والجماعة كن سلفيا على الجادة هي كان سمال جتور تيانا من نما كرا سلفا رديمتي مال الرد كرا سلفا بل آسان رنما ديمتي نمتي توكو جنانوما أو لالجريكم سلفيا جادة. وهذا ما يغشون به العوام وان التين حواسا ولا لا بارقسا أكيد مال إني سلفيا جادة كوني فرقان سلفيا جادة jedhamu jira. Wanni firqaa salafiyyaa jaaddaa jedhamu jira hin jiru. Aqiidaan yookaan jama'aan salafiyyaa jaaddaa jedhamu hin jiru. Maalin ahlu sunnaa wal jama'aa salafiyyuun ahlu sunnaa wal jama'aan salafiyyaa akka jedhaman beekama. Ahlu sunnaa akkuma jedhaman, ahlu asar akkuma jedhaman, ahlu ittibaa'i akkuma jedhaman, ahlu hadiis akkuma jedhaman, ahlu sunnaa akkuma jedhaman, aljama'aa akkuma jedhamanii maqaa isaaniiti kun. مرة نمني تقول كن سلفيا على الجادة وأنا سلفي على الجادة أنكرا سلفا بل أرن ديمو التجرا يونجي إما فرقان تيجتو دامتي مالك كن سلفيا على الجادة كتابته في النهاية دي برضو بيغن كتاب خناتو كن أتي إيجا طالب العلمي تاتي تي مال تيجي سلفيا. Nama karaa salafaa irra deemu ta'e, aljaadda, karaa salafaa bal'aa sanarra ka deemu ta'e jechuudha. Mee Fathul Baarii banadhu ilaali. Wasalaka aljaaddata wa fulaan ibnu fulaan salaka aljaaddata. Amma muhaddistoota kana yeroo dubbatu fulaan ibnu fulaan salaka aljaaddata, karaa bal'aa irra deeme, abalummu karaa bal'aa kanarra deeme. Kun waan durirraa kaasee je'amaa ture malee. Unzur Fath al-Baarii fi iddati mawaadi', waan jechootuma muhaddistoonni haasawaa turanidha. Wanni gartee biraa haareen kana keessa hin jiru. Laakiin haa'ulaa al-ghashasha al-muttajiruuna bismi al-islaam, naggaadonni siyaasaadhaa, warri siyaasaa naggadan kan amantaa dahoo godhatanii karaa aangootti dhufuudhaaf deeman, warra lakkii nuti diin qofaan deemuu qabnaa jedhu kanarratti hawaasa wallaalaa kakaasuudhaaf, laal, jarri kun salafiyyaa jaaddaadha, jarri kun salafiyyaa jaadda. Salafiyyaa jaadda jechuun kun salafiyyan alal jaadda wagguu jenne ma'anaan isaa tahi jechuun nama karaa salafaa bal'aarra deemu. Ana salafiyyun alal jaadda amma ayyoon jee rakkoo tokko hin qabu. Jechi kun an nama karaa salafaa bal'aa ta'e irra deemuutti jiru jechuu hiikkaan isaa. Lakki, akkasii miti, salafiyyaa jaadda jechuun firqaa bal'inaa wayiiti isiin hin jenne. Maaliin aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa irraa bahanii? Maali haddiin salafiyyaa jaaddaa? Akkana jedhii gaafadhu mee. Salafiyyaa jaaddaa jee eenyutu isaan moggaasee? Isaan namoota ikhwaanummaa dide kana maal jedhaniini? Nama ikhwaanummaa isaanii wajji taqabbaluu dide, nama wahdat al-aqiidaa isaanii wajji taqabbaluu dide, aqiidaan hundinuu tokkicha jechuu kana nama qeebaluu dideeni, nama wahdat al-adiyaan, tokkummaa amantootaa isaan jedhanii ittiin deeman kana nama qeebaluu dideeni maal jedhaniini? Salafiyyaa jaaddaadha. Tayyib, salafii karaa bal'aarra deemu jechuudha, hiikaa biraan qabu. Kun firqaadhaa miti. Yoo firqaadha jette maaliin aqiida ahla sunnaa wal jamaa irraa bahanii? Bar akkasii miti jettan, isinuma firqaadha jettan. Isin warri waan akkanaatiin deemu antumul firqa daallaa, haqiiqatan. Firqaa daallaan isinii. Maaliin firqaa daallaa taane ja'a nu gaafadhaa gaa jettan, sitti isinitti himna. Si galee? Nu maaliin firqaa daallaa taane ja'a nu gaafadhaa jettan. Si gaafanne yoo jedhi siin jedhan, isin tokkoffaa wanni firqaa daallaatti hin taatani bi mukhaalafati aslin kulliyyin min usuuli ahli sunnaa wal jamaa. Usuula ahli sunnaa wal jamaa faallisitan. Alaa wahuwa mas'alatul walaa wal bara. San keessaa baatanii jettan. لأنكم تتفقون وتجتمعون مع ماذا؟ مع أهل البدع، فأنتم أهل البدع. إسن أهل البدع لا لجتان isinii fi sheekotiin suufiyyaa kaduraaniisis ahlul bida'ii ta'uu keessatti waa tokko garaagarummaan qabdanii isinirraa qara'uun isin ta'u jeen akka aqiidaa ahlu sunnaa wal jamaa. Maaliif sheekotiin suufiyyaa irraa qara'uun ni ta'a? Maaliif qara'uun hin taane? Ahlul bida'iidhaami. Ikhwaana irraa qara'uun isin ta'u maaliif yoo jette, ahlul bida'ii. Akkamitti ahlul bida'ii ta'anii yoo jette, sheekotiin suufiyyaa masalan rakkoo isaan bira jiru keessaa mee moolidii haa kaasnu. بشبهات أن الاحتفال لمولد النبي صلى الله عليه وسلم بدعة. إيه بدعة؟ إيه مولد dhaloota nabii rabbii kabaju walitti qabamuun bid'aa hasanaadha shubhaa jettuuni karaarraa baate. واضح ولا ما واضح؟ وأنتم أيها الإخوان، isin immoo yaa ikhwaantota hoo، بشبهة أن الاتفاق مع أهل البدع ماذا؟ مصلحة. أهل البدع إلى وجه تقوم مصلحة شبهة جون سنف ماذا؟ خرجتم عن دائرة أهل السنة والجماعة وأنتم واحد، كل كيسان tokkicha. Isiniif shayni suufiyyaatis waan takka ahlul bid'ii keessa ta'uu keessatti garaagarummaan hin jiru. Akkuma sheekotii moolidaa irraa hin qaraane, isin sheekotii tokkummaa kanarraa illee hin qaraanu. Sheekotii andinnatii, sheekotii gartee ahlus sunnaa fi firqaan daallaan tokkicha jedhu, نتعامل فيما اتفقنا، isin sheekotiin jettan kuni isin irraa qaraamuun hin ta'u, isin ahlul bid'iidha. واضح المسألة؟ Kun salafiyyan alaa ee aljaaddaa jechuun ati firqaa daallaa tahi jechuudha miti, karaa salafaa bal'aa san irratti tahi jechuudha.